Hacaaluun itti yaa. Hacaaluun Osoo inni lubbuu qabu eeguu dhiisaniiti. Teedii Afroo eegan. Abaartee kee 30. Taakkan hojii. Egaa. Takka. Wantati Usmaayyoo Muusaatii. Gasmaayyoo Muusaatis. Gaafa sanne gaafa Gasmaayyoo Muusaa. Aduudhaan dibadheetiin biraa bee. Maraataa fakkaata. Waraqaan biroo jirti ragaan sitti kadha wallaahi. Akka isa jirtu. Amma eega gaafa sanii ati kan deemtaan jechuudha. Hadhaa yoo ammaa dalaga qabaachuu yoo amma hin dhufeemi. Maallaqa baankii ate hin nenneen himan. Baankii ate. Baankii fuukaa jettee maallaqa. Kana kana maallaqa seeri. Dubbii akkuma asitti dhiba. Baankii haatee. Ani shana jedhii dhaala keessa. Ani shana miti jee 10. Afaan Amaaraa dhibee itti jee. Ashuura boqqolleetti ijaadde afaan Amaaraa beeku jee. Awwa tayyib. Awwa tayyib nyaataa hin dhibu. Tayyib. Awwa suuta caaraa bitama. Wuloonii qaba lawa adirri. 10 jennaan deem jaan. Deem jangaa shee yaa'u oona kun ነበርኩኝ ሰኔ ይባል ወይ ሰምቼ አላውቅም እንጂ ኦነ እኮ ነው ሰምቻለሁ። akkasitti gaddi afaan Amaaraatti. Fiitin immoo hidhaan. Afaan Amaaraa haasofte. Afaan Amaaraatiin beekaami isaan waan beeka. Waraqaa gaafatti yoo isaan dibattanii qabda ta'a. Na harka jirti. Na harka jirti waraqaan sanis immoo kun harkaa hin qabu. Nadii gammadaa jaalala qabaniiti. Hoggaa 20 irra. Akkasitti na danqaa'oo. Wayyaa rabbi bakka rabbi si baas. Rajib rajib. Ammaati ammaati maal keessa jirta? Maraatummaa keessa. Maal keessa jirta? Maraatummaa keessa. Amma maraataa dhabdaan. Maal maal jiigaa? Oromoo eega taate bara afaan kana haasofnaan yoo dalagaan qaba Oromoo namoonni hin qaba 200 naa kannaan jaalu lubbuu aartiin waan qabale. Qarshii 200. 200,000. Hanqisumaan qaba. Qabar Yuusufiinis ilmaadeerii turu. Isa wajjin. Hono jaatu kun. Duuba re'aate qarshii 200,000 laabar. Lakki waa xiqqisho Oromoon boo. Yaraan geessuuf. Oromoon boo gaafa birraa bilkaawwan. Amma ati qarshii gad deebisi waan. Gadi deebisu lakki. Sammalee jehuun. Osoo duudee dhaqqadhati malee jira raaraaru. Oromoon tuni. Waa sadii ibsiteetti. Waa sadeen. Yoo maraate. Yoo takka. Yoo duute. 2. Yoo kabaja qabaatte. 3. Oromoo raadii bilkoota guutaa waraqaa saaree. Takka ji. Takka wanni jira. Sii jiraadha. Amma fakkeenya waaqoo guutuudha. Jiraa biyyaa baasaniiti. Du'aa isaa yoo kubbadee 30 dhaaban. Laa ilaaha Oromoo. Oromoo amma jirri sun. Oromoo. Duu amma 200,000 sana kam gootame? Niin dalagadhaan dibaadee takka hayyama daldalaatiin qaba. Hayyama daldalaa qabda? Hunda. Hayyama amma kun hayyama daldalaa qaba keessa? Keessa kuloola waraqaa tun cuftiru ragaa wayyaa jennee ta'e fi tamman jedhan. Meeshaa dalagaati isa kun? Meeshaa dalagaa tutta barataa ta'a. Kuloolaal. Kuloolaal. Way way way. Kun hayyama daldalaati. Okay ati duraan tujjaara turtees? Eega. Amma dama miskirummaa naan faale rabbiin. Eega. Taanii kota duudaadhaan barraa'e. Kota duudaa. Afaan. Kota duudaa lamaan kan. Afaan Amaaraa ta'a. Maal kun? Kunis ka gujii raayin. Qaama dhimmi ilaallatu hundaa. Kun hin dhaga'amtu uummanni biratti. Tunoo maal alaabaa Oromoo qabdu? Kunis. Warra dhaloota. Aboo gurbaasaati. Duraan tujjaara turtee maallaqa dhabnaan maraatte. Maal godhu hidhaatti umriin na dhufte ammas. Unoo ni jirtu isin. Biyyi bira dhayitanii qabda? Unoo tara ammatti faranjii. Ta faranjii? Ta faranjii. Dajjee na dhayti jaaja. Boojee na keessa. Taabiji immoo hidhaatti na baasees. Unoo laa siin garsiisa. Awwa biyyi rabbi mataa bulchaa gurgura. Yaa akkam goonee nuti bitti hin to'inu. Rabbi buqqee jedhu roobini. Aboo aboo rabbi mataa bulchaa. Mataa bulchu moo wayyaan qabdu tibbilee sooftuu dubartoonni beektee amma gachiifidha. Akkam. Aboo aboo gurbaan kun dhugaan tujjaara ture sama. Mataa gaafe qaam. Kun mataa gaafe ka duqamu. Allahu akbar duqami. Duqamu. Haaree haa. Haaree mayoon wanna. Osoo maraatiin yeetu. Maraataan hin jirtu bara. Itoophiyaa keessatti maraataa Oromiyaa maraataa jettee beekin hundi fayyaa qaban rakkoo irraa malee. Atis fayyaa qabda jechuudha. Fayyaa isaa fuudhan yoo miskiin baruutu seette. Allahu akbar huccuu haadhati shaajee shilingii fakkaadhee galagaa jettee beeku. Okay. Eessa dalaguu turte yaa? Dukaana haa libaanaa yuuraa guutuu keessaatiin deemee akka gartee baazaarii gurgurta deemee. Okay, amma libaanota sanis irratti si deebifnu moo kam? Akkana eegaa kaasi kudha kudha hin deemsaa haa toorbi godha umar biram umar biram dhibba sadii deemu. Umar biram harkannaan ni fayyamma inni. Eegaa. Mataa qaara ilaali osoo hin maraatin ati gaafas maraatte? Naaf ammoo baabaddeera. Walitti Kuma kudha afur. Walitti shi. Asira misti. Awwa gurbaati maraataa miti. Akkam Oromoon nu qabachuu. Awwa maraataa. Mee takka diimuwan. Fayyaan algaan tola. Fayyaan maraataan firaan tola. Fayyaan algaan tola Oromoon. Nama nu qabu dhabne hoo. Nama nu qabu dhabne jechuudha karaa deemu. Amma ati karaa deemuun ni oga. Dhiyoodha. Kuma dhibbina warqaa dhaabba. Deebi'aa. Mee Oromoo ta'e mee hawwii beekaa yaa'u. Laa ilaaha illallah mooga. Qoy dhaamsa warra biyya alaa dhaammadhu mee. Oromoo biyya keessa ture dadhabdee mi? Ee dadhabde. Humaa si godhuu si deemi. Yaaboo ittiin dha. Itti dhayi amma. Yaaboo kunoo eenyu maqaan isaa wallisaa Hadiir Sayid. Yaaboo leessa rabbumaa jii. Waan qabdu na jira dhaabbatu yaa Oromoo waa xiqqoon. Kuma dhibba lama maallaqa Itoophiyaatiin fedha. Yaa warri biyya alaa jirtan. Na gargaara Oromoo biyya keessa maraadhee turuchuu facaasee. Mootummaa wayyaa itti na tursiise. Kaabiyyi illee na hidhaa na baase. Yaa warra gargaaraadha. Amma amma ati maraatur dhiyoon jiraa jii karaa hin Dhiyoodhaan jiraa maraataadhaa miti. Karaa hin deebi'aa. Hidhaame ka. Karaa hin deebi'aa. Karaa hin deebi'aa namni. Kun dhibba lama harkannaan. Kadirii fi Kadir Martuuti. Hirphaa waan furee. Wallistoota beekamu. Aboo wallistoonni maallaqa hin qabu nama biraa barbaada. Hin beeku yaa itti guutiraati. Okay, laal nama waa'ee rabbi hordofuun rabbii gabbaruutiitu nama ariifata. Sheekotiin beektu biyya alaati. Sheekotii eenyu fa beektu? Sheekotiin beeku takka illee haadha akka Itoophiyaa keessaa malee. Taasii eenyu fa beekta? Sheek Muusaa Suwaalaa. Okay, takka. Sheek Muusaa Suwaalaa san wajji dhabne gaaf tokko yaa'oo. Ana Adam Bojjanii jee Jabuuti irraa qabanii kun ni beekaa. Wajji miidhan. Ilka irraa cabsan. Gurbaan deebi'ee gijeesee kutu. Lubbuun keessaa baate isaas. Namtichi olumaa keenya cabsa. Sheeka biraa kan beektan maas.